Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota abboti aksiyona Baankii Raammis. Hundi keessanuu baga arrageenye baga erga waggaa lamaati kora keenya kan Baankii Raammis isa takkaffaa fi hatattamaa tiin nu ga'ee jala bultii isaatiin nu ga'ee dhaamsi akka waajjira Baankii Raammisitti isiniif dabarsuu barbaannu guyyaa torbaan arraa guyyaa kora takkaffaa hatattamaa Baankii Raammis kan waggaa waan ta'eef hundi keessan galma barkumeedha magaalaa Finfinnee dhuftanii akka hirmaattan yaa'iin tun yookaan korri kun kan abbootii aksiyoonaa waan ta'eef hundi keessanuu akka dhuftanii hirmaattan waamicha isiniif taasifna. Namoonni immoo qaamaan dhufuu hin dandeenye bakka bu'ummaa waajjira abbaa halangaadhaa dhayxanii nama bakka buuftan saniif akka kennitan warri immoo bakka bu'ummaa fudhattan guyyaa koraa san duratti guyyaa shanii hafu waajjira Baankii Raammis kutaa maanejimentii sheeriidhaa kan waajjira muummeedhatti argamutti dhuftanii akka galmeessitan siistama irratti waan galmaa'uuf warri gara Finfinnee irraa fagoo jirtan immoo bakka biraanchiileen yookaan dameeleen teenye jirtutti waraqaa bakka bu'ummaatti kennitan san akka kennitan duursitanii waan siistama irra galmaa'uuf akka kennitan isin hubachiifna. Hundi keessanuu gara galmichaa waltajjicha waggaa dhuftan waraqaa eenyummaa keessan ibsu yookaan paaspoortii yookaan hayyama konkolaachisaa qabattanii akka dhuftan kabajaan dhaamsa isiniif dabarsina. Ani maqaan kiyya Usmaan Xahaatii magaalaa Ciroo koree promootaraa Baankii Raammis 2023 ala danuu dura jiru waan jechuudha. Yaa'ii waliigalaa marsaa tokkoffaa waan gaggeessinuuf jecha hundinuu akka nurraa nafne akka nu dhuftan isiniin jennaa wal argaan teenya Finfinnee akka taatu isiniin dhaammannaa akka nurraa nafne. Baankii Raammis baankii teessanii